Akkam jirtan ijoollee Oromoo teenya kana dura gaa afaan Oromootiin viidiyoo nu hojjedhu akka jettanitti har'a Freshman Communicative English Skill 1 waliin jalqabna. Unitiilee hunda ni ilaalla akkanumas activity exams waliin ni ilaalla example wajjin sirriitti akka isin galu waliin ilaalla. Akkanumas fuula dura gaaffiilee adda addaatiin logic, psychology, geography waan adda addaatiin waan walitti dhufnuuf channel kana subscribe gochuudhaan anas jajjabeessuu akka viidiyoon kiyyaas isin dhaqqabu gochuu keessan hin irraanfatinaadha. Akkanumas waa'ee departmentii illee booda gizee fiildii filachuun ga'e isiniifin dalagaa akkanumas viidiyoon dalagee ni jira. Kanaafuu yeroo baay'ee waan walitti deddeebinuuf kana booda channel kana subscribe godhaadha. Ammas viidiyoo like gochuudhaan jalqabaadha. Anas jajjabeessaadha. Yeroo baay'ee grammar irra focus goona. Akkanumas passages akkamii akka dalaydan passagein gaaffileen baay'een akka bahan ni beekama. Kanaafuu passages akkamii akka dalaydan paragraphii jechuu guyyaa isiniifin dalagaa. Unit 1 irra modal and infinitive gorsa kennuudhaaf present perfect tense. Unit 2 irra immoo conditional ni ilaalla. Unit 3 irra immoo tense ilaalla. Tensilee adda addaa gaaffii fi example waliin. Unit 4 keessa immoo vocabulary, denotative and connotative meaning tunis gaaffii irra ni dhufanii final irraa yeroo baay'ee. Unit 3 4 5 in finala. 4 keessa ammas conditionally revise goone gaaffiilee ni dalayna. Unit 5 keessa immoo vocabulary collocation ni ilaalla. Akkanumas voice, passive and active voice waliin ilaalla. Viidiyoon kiyya akka isin bira ga'uuf ammumarraa subscribe godhaadha. Unit 1 modal and infinitive for giving advice. Gorsa kennuudhaaf modalii fi infinitive fayyadamna. Gorsa yommuu jennu maal jechuudha? Giving advice means telling someone what is a good idea. Nama tokkoof situationii tokko keessatti gizee wanta kana gochuun yaada bareedaadha. Wanta kana yoo goote siif bareedaadha. Yookaan wanta kana hin godhini. Wanta kana yoo goote caalmaatti siif fayyada. Yommuu jennu maal jenneeni gorsuu jirraa jechuu nama sana. Kanaafuu gorsa kennuudhaaf modalii yeroo baay'ee fayyadamnu sadii. Isaanis should, ought to fi had better'idha. Negative formis yommuu ta'e ni ilaalla. Negative gizee ta'e maali? Wanta kana gochuu hin qabdu jechuudha. Positive yommuu ta'e immoo wanta kana gochuun bareedaadha. Kanaafuu wanta irraanfachuu hin qabne immoo after all of this expression we use base form. Verbi akkamiiti? Base formii fayyadamna. Base form jechuun verb 1 yookaan immoo SED ING qabaachuu hin qabu jechuu. Modalii kanatti aanee verbiin dhufu SED ING qabaachuu hin qabu. Base form ta'uu qaba. Ammas modal verbii kanatti aanee tuun hin dhufu jechuu. Outiin kophaa isaa hin barreeffamu. Outii fi tuun waliin deemanii kophaa isaatti outiin jedhamu outtuu jenna. Kanaafuu addan ba'anii outtuutti aaneetis tuun hin dhufu jechuu dabalii ta'a. Mee tokkoffaarra infinitive irraa jalqabnu. Infinitive jechuun maal jechuudha? Akkamitti gorsaaf fayyadamna? Kanaafuu maal jennee jirra? Modalii fi infinitive gorsaaf ni fayyadamna jennee unit 1 irra infinitive akkamitti fayyadamna? Infinitive with to fi without to jira ilaalla. With to gizee ta'e gorsaa fi gentle advice jechuunis gorsa cimoo hin taane gorsa lallaafoo. Gizee without to ta'e immoo to yommuu hin qabaatin immoo direct advice yookaan immoo ajajaaf fayyadamna instructioniidhaaf. Mee waliin ilaalla. Infinitive usually to plus base verb. As biraas base verb ta'uu qaba verb 1. Inni tokkoffaarra try to plus infinitive jechuunis base verbii jechuudha. Amma try to jechuun maal jechuudha? Make an effort. Wanta tokko gochuuf yaalii. Try maal jechuudha? Make an effort. Wanta kana gochuuf yaalii. Wanta kana shaakaluuf yaalii. Kanaafuu gentle advice'idha. Gorsa lallaafoo ta'edha. Example gizee ilaalle try to prepare yourself before presentation. Presentationii dhiyeessuun keen dura qopheessuuf yaalii. Try to prepare yourself. Kanaafuu
make an effort jechuun jira jechuudha. Amma to prepare jechuun tuutti aanee base verbiidha. Preparing ed es ing qabu jechuudha. Kun infinitive to waliin. So structurein isaa try to base verb. Example lammaffaan that teacher is serious. So try to arrive early in his class. Maal jeeni barsiisichi sun seriousidha kilaasii isaa irratti. Baay'ee hamaadha. Kanaafuu yeroodhaan ga'uu yaalii kilaasii isaatti yeroodhaan seenuuf yaalii. Maaliif hinna qufaa loluu danda'a. Kanaafuu maal jechuun jira yeroodhaan seenuuf yaalii godhi. Of qopheessuuf yaalii. Try to prepare yourself. Third example, try to sleep early tonight because you have exam tomorrow morning. Maal jeeni boruu exaamii fatanaa waan qabduuf qormaata waan qabduuf boru ganama har'a galgala yeroodhaan rafuuf yaalii. Kanaafuu try to sleep. Amma bakkana try to akka gorsaaf fayyadamu jira jechuudha. Akka baay'ee isinii galuuf example takka yemmuu isinii ida'u amma saayibni kee your friend is nervous before exam. Saayibni kee tokko yeroo baay'ee exaamii dura baay'ee kan dhiphatuu fi kan cinqamu yoo ta'e ati maal jettaanii try to relax. Of tasgabbeessuuf yaalii. Of tasgabbeessi jettaanii jechuudha. Kanaafuu ati bakka kana akka friendliitti akka saayibummaatti gorsa saayibummaa kennuuf jirta malee you are not ordering your friend. Saayiba kee ajajuutti hin jirtu jechuudha. Order godhutti hin jirtu. Maal jechuun jirta? Of tasgabbeessuuf yaalii. Kanaafuu yaalii godhi. Make an effort. Lammaffaan immoo imperative sentence. Himoota ajajaa yookaan infinitive without to gisee ta'e ajaja yookaan direct advice or instruction ta'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan fayyadamu sit, open, read, listen. Taa'i, bani, dubbisi, dhaggeeffadhu. Gisee jennu direct advice dha jechuudha yookaan ajaja. Amma fakkeenyaaf barsiisaan kee kilaasii keessatti maal siin jaa sit near the front. Gara fuulduraa kottutu taa'i gisee siin jiru directly si ajajuu jira jechuudha. Si advice godhutti hin jiru. Direct advice yookaan instruction si ajajuu jira jechuudha. Listen carefully. Xiyyeeffannoo na dhaggeeffadhu. Sirriitti dhaggeeffadhu siin jaa barsiisaan kilaasii keessatti. Kanaafuu si ajajuu jira jechuudha. Kana maal jennaani imperative sentence without to gisee ta'e. Kanaafuu infinitive imperative sentence akka advicetti ni fayyadamna. Amma immoo modal verbii advice fayyadamnu yeroo baay'ee sadii jennee jira. Should, ought to and had better. Kanaafuu isaan akkamii akka fayyadamnu example waliin ilaalla. Ijoolleen hanga ammaa viidiyoo kana like hin godhin. Viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaadha. Maaliif isin gama saniin qofa na gargaaruu waan dandeessaniif like gochuudhaan na jajjabeessuu hin irraanfatinaadha. Ammas viidiyoolee baay'eedhaan waan walitti deebinuuf booda ammumarraa chaanaala kana subscribe godhaadha. Viidiyoolee adda addaa afaan Oromootiin chaanaala kanarraa argachuu waan dandeessaniif jechuudha. Eshi amma immoo moodaalii gorsa kennuudhaaf fayyadamnu waliin haa ilaallu. Inni tokkoffaan shouldidha. Shouldin gorsa kennuudhaaf yeroo baay'ee kan fayyadamnudha. Most common modal used to give advice. Gorsa kennuudhaaf yeroo baay'ee shouldin fayyadamna. Should jechuun it means this is good idea. Kun yaada bareedaadha. Wanta kana yoo goote yaada gaariidha. I recommend this. Ani kana sin jajjabeessa akka gootu. It is right thing to do. Kuni wanta sirriidha gochuudhaafi. Wanta kana yoo goote sirriidha. Siif wayyaa. Wanta kana yoo goote siif bareedaadha jennee yommuu dubbachuu barbaannu should fayyadamna jechuudha. Structurein isaatis positive, negative fi question irra jira. Ammas wanta irraanfachuu hin qabne modaalii advice fayyadamnu keessaa inni bifa gaafiitiin fayyadamuu dandeenyu should qofaa jechuudha. Gaaffiirra amma bakka duwwaa jee mallattoo gaaffii yoo jiraate hunda should guutuu qabdanii jechuudha. Ammas akkamii guutuu qabdanii duraan maali subject should base verb idhaami gisee gaaffii ta'e immoo
should jennee subject goonaa jechuudha. Kana hin irraanfatinaadha, boodarraas ni ilaalla. Example, you should study every day instead of studying everything in one day before exam. Examiin boru yommuu ja'an guyyuma tokkotti wanta hunda dubbisuurra guyyaa guyyaarraa dubbisi. Yoo dubbistee bareedaadha. Kanaafuu guyyaa guyyaarraa qo'achuuf yaalii guyyuma tokkotti dubbisuurra yommuu examiin si dhalaa'u. Kanaafuu shudii akkamitti fayyadamne guyyaa guyyaarraan yoo dubbistee wayyaa gorsa kan nuuf jira jechuudha. Exampliin lammaffaan, they should ask the teacher for help. Isaan barsiisaa gargaarsa gaafachuu qabanii. Kanaafuu barsiisaa yoo gargaarsa gaafatan akka wayyuu nu himuu jira jechuudha shudii. Boodarra sirriitti isinii gala. Negative gizee ta'e immoo inni lammaffaan negativeidha. Should goonee subject goonee should not goona jechuudha. Yookaan immoo shouldn't jenna. Kanaafuu itti aanee immoo base verbii. Example gizee ilaalle. They shouldn't waste their money everywhere. Maallaqa isaanii bakka hundatti qisaasa'uu hin qabanii. Kanaafuu amma gizee negative ta'e maali? Wanta tana godhuu hin qabdanii. Yoo gootan gaarii miti. Amma gizee positive maal jenne? Wanta kana yoo gootan gaariidha. Kana recommend si godha. Kun idea bareedaadha jenneemi. Amma gizee negative ta'e immoo wanta kana yoo goote gaarii miti. Wanta kana hin godhinii jenna jechuudha. Kanaafuu maallaqa isaanii bakka hundatti facaasuu hin qabanii, baasuu hin qabanii. Example lammaffaan, we shouldn't drive too fast. Saffisa qixa maleedhaan konkolaataa oofuu hin qabnu. Kanaafuu saffisa qixa maleedhaan akka oofuu hin qabne. Saffisa qixa maleedhaan oofuun akka wanta gaarii hin taane himuu jira jechuudha. Shouldn't gochuu hin qabnu. Question gizee ta'e immoo maal isin hin jeetiin jira? Should. San booda subjectiin shouditti aanee dhufa. Kanaafuu base verb ta'a jechuudha. Example, studentiin maal jaa? When should I start preparing for exam? Examiidhaaf qophii yoom jalqabuun qabaa? Yoom yoon jalqabee naaf wayyaa. Kanaafuu should I jalqabee jechuudha. Should san booda I subjectiidha. Teacheriin maal jaanii? You should start today. Kanaafuu har'a yoo jalqabdee bareedaadha. Har'a yoo jalqabdee siif wayyaa. Notice in the question with should, ordering should subject base verb jennee jira. Amma example yookaan activity kitaaba keessanirra module keessanirra jiru gaaffii tokkoffaan, I need a quiet place to study. Bakka caljeen barbaada dubbisuudhaaf yookaan qo'achuudhaaf. Where I go yookaan where go. Eessa yooniin deemee naaf wayyaa. Kanaafuu bakka kana mallattoo gaaffii jira. Kanaafuu shudii akka ta'e ni beeknaami. Akkamitti fayyadamnaa? Should I goonaa jechuudha. Where should I go? Eessa yooniin deemee wayyaa. Kanaafuu mallattoo gaaffii yoo jiraate shuditti aanee subjectiin akka dhufu hin irraanfattan jeetii yaada. More example yemmuu ilaallu yookaan isin stop godhaati laalaadha. Am always tired. Yeroo baay'ee ani hin dadhabaa. Kanaafuu yeroodhaan rafuu qabda. Kanaafuu waan dadhabuuf yeroodhaan akka rafuu qabu himuufi jira. Yeroodhaan rafuun akka wanta gaarii ta'ee himuufi jira jechuudha. My English is not improving. Ingiliffaan kiyya fooyya'uutti hin jiru. Kanaafuu maal jaanii? You should practice every day. Guyyaa guyyaarraa practice godhii. Kanaafuu guyyaa guyyaarraa practice godhuun akka wanta gaarii ta'ee gorsu jira jechuudha. Bakka kana maali? Should yuun subjectiidha should. Kanaafuu practicein immoo base verbiidha jechuudha. ed s ing hin qabu. I failed my exam. Examii kiyya kufee yookaan qorumsa kiyya kufee. You should study harder next time. Yerootti aanutti jabaattee dubbisuu qabda. Jeenii as bira should fayyadamee. Kanaafuu akka yerootti aanutti jabaattee akka dubbisuu gorsu jira jechuudha. I want to become healthier and shaper. Akkaan fayyaa gaarii qabaadhu barbaada. Akkanumaas shaper akka boca gaarii
qaamni kiyya akka qabuun barbaada. Kanaafuu maal jee gorsa? You should exercise regularly. Guyyaa guyyaarraan yookaan tattaaffiidhaan exercise ispoortii dalaguu qabda. Fayyaa qaama fayyaa argachuu fi sheeppii boca boodii yookaan boodii sheeppii argachuudhaaf. Inni lammaffaan should not yookaan negatiivatti reefus laallee jirra kanumatti idaataaf shouldn't jechuun maal jechuudha? Giving advice. Garuu advaayisii akkamiiti? Wanta kana gochuun bareedaa miti, wanta kana hin godhiin. Not to do something. This is not good idea. Wanti kun yaada bareedaa miti. Wanta kana gochuun gaarii akka hin taane gorsuu yommuu barbaannu negatiivii fayyadamna. Structurenis subject shouldn't base verb jennee jirra jechuudha. Example yommuu laalle example 1 the doctor said your blood pressure high. Doktarri maal jeeni? Dhiibbaan dhiigaa kee baay'ee ol ka'aadha. You shouldn't eat too much salt. Kanaafuu maal jee gorsee? Soogidda baay'ee nyaachuu hin qabdu. Kanaafuu soogidda baay'ee akka nyaachuu hin qabne gorsuu jira jechuudha. Wanta kana gochuu hin qabdu. Kanaafuu shouldn't negatiivaan fayyadamne jechuudha. Should not yookaan immoo shouldn't jettanii fayyadamuu ni dandeessanii. Itti aanee immoo base verbii it ta'uu qaba jechuudha. Eated, eats, eating hin jennu jechuudha. Example lammaffaan immoo yookaan second example the road is very dangerous. Daandiin yookaan karaan baay'ee balaa qabeessaa yookaan baay'ee sodaachisaadha. Kanaafuu maal jaanii? You shouldn't drive so fast. Saffisa garmaleedhaan oofuu hin qabdu. Kanaafuu saffisa garmaleedhaan oofuun akka wanta gaarii hin taane isa gorsee jechuudha. Shouldn't. Kanaafuu should maal jennee? Wanta kana yoo gootee bareedaadha. Wanta kana gochuun yaada bareedaadha. Wanta kana godhi. Wanta kana akka gootuun si gorsaa jechuudha. Shouldn't gizee ta'e immoo wanta kana godhuu hin qabdu. Wanti kun bareedaa miti jennee fayyadamna. Ijoolleen hanga ammaa viidiyoo kana like hin godhin. Viidiyoo kana like gochuudhaan na jajjabeessaadhaan isin jaa ijoollee Oromoo. Innaa viidiyoonis baay'ee dheeratee akka isin hin dabbarre part 2dhaan walitti deebinaa jechuudha. Part 2 O2 irraa jalqabnee waliin ilaallee gaaffiilee exaamii fi activities waliin kan dalaynu ta'a. Chaanala kana subscribe gochuu qofaatu isin irraa eeggamaa jechuudha.